Ati nagaa. Laa jechuun akkamii Assalaamu jechuun alaikum. Hey, waalaikum salaam. kam nagaami? Fayyaa jirta? Jira wallahi akkamati? Batti. Jira wallahi. Ah, waa qoflaatiin fuula kiyyarra. Eh? Walaa kaban. Waa qoflaatiin qabaabbe. Yee, kasongo yee. Kasoon goyyee jechuun fakkeenyaaf abbaa jettu. Waa qoflaa qabaabbe. Hmm? Ha? Waan qoflaa qaba? Diimatti immoo sitti illee hin himne. Diimatti maashaallah aleek wallahi. Nama biraa fakkaatu jira. Tadiiminaa tadiime dhaabi walaa kaban. Tadiiminaa jinni jaankaa Mee harka kee wallahi diimatti harka kee mee akkas qabi akkas Allah ni diimattee anaan diimaa of hin jira. Mee as qabi isaa? maal haasawaa? Ol qabi harka kee. Fayyaa qabda? Harka kee ol qabi. Harka ol qabi. Ee gara na gara sa'aatii sana. Fayyaa qabda? Maashaallah. Maashaallah. Tuutu aleek. Walaa kabanyu. Waan tufnaan jettu hin qabu. Waan cufan an cufana tufti ammas takka wal tufiin hangana daangaa dabar. Laa si tole jechuu kiyya tuutu aleek jechaan si tole jechuu kiyya. Wanti naa tolan jiru obboleessa namni laal namni wal jibbe kabajaan jiraachuu qaba si galee. Wanti Maa waa'ee jibbaa maa uumaa isaarra waa'ee jibbaa maal asoo jira moo? laa jechuun tuu jechuun maaf na tuftan namatti tufanii. Tuutu jechaan baga sii tahee waa hundi diimatte illee tuutu Wanti ijaamtu qabda. tu. So saadaa way lubbuu. Walaa qabañ. Salaam alaikum. Kabajaa asuma kee dhufneerra. Okay. Keessummeessi. Tuu jechuun wanta arraba. Saadaa galchuu. Salaam alaikum galchaa waliin taphadhaa kaanillee gara dalagaa deema amma kabaja an amma laal nama walii gafi fiigee waa dalagaa dalagatu amma karaa irraa akkana os gore laal karaa irra dhaabadheera na argarta Waan na ajaa'ibsi. siin Waan na haasa'uuf. ajaa'ibsi. Waan gara Laal laal makiinaa laal laal ka daddabru karaa karaa irra dhaabadhee ihtiraama keetiif siin haasa'aa jira malee dalagaa qaba. Daankaa kalli wal si galee waan isin jedhe Barattee illee. Akkas. Maa jireenyumatti si harkaa badee bara gaanaa wal lolte kana. Beeka homaa haasoftu si harkaa badee. Laa hin beekaan. Walaa jireenya waan harkaa badeen qabu bareedaa kiyyaan. Warabbi. Dhiisme. Maa maa maali ii maaltu fide? Wallaahi waan harkaa badeen qabu warabbal kaab. Akkanumaa mee dhiis. Ani narraa mul'ataara akkana yoo achi ilaala. Meedeen bareedaa kiyyaa. Beektu beekta malee siree fuulaan jette Oromoon. Walaa qabain. Dhiifama ishee bayi miira san keessa. Walaa qabain. Bayaa bayi bayi okay bayi. Okay. Jiruun tante jireenyi hankee dansaadha badhaadha. Maasii eegaa jirraa bartuu baay'een dhuftee akkam jaan afaan biyya arsii. Wallahi irraanfadha. Afaan arsillee baratee jiran jettu. Bar mucaan haasa'u ma hunda si harkaa fuudhee bar eenyu bada maqaan isaa qabriin isaa haa fuutu. Wal kabajaa namaa sin tuqin waa'ee namaa na sayin ati nan beektu malee nuti duraanis dhaalamma anaaf fedhii asuu jira saa walalaa dhaabi Ani waa'ee waa'ee mucaa haasa'u jira. Waa'ee dhageessaa siyaasaan jiru. waa'ee namaa dhaabi waa'ee isaa waa'ee jinni jaankaa dhaabi ani dhaas waa'ee namaa osoo illee hin qabu. Ani Seegalee waa anillee naasoo wanni waa'een isaa natti hin toluuf waan isaa badaa dubbataa jira. Ani waa anaan wanni wal geessu hin jiru. Ani mirga qaba na fakkaatu dubbachuu. Kiyyaa mataa agarre qooxaa. bareedaa kiiloo hangam takka baataa hangam takka kiiloo baataa si agarree jira bareedaa kiyya waan ta'eef laa khalaas haaqila namaa bilisa namaa bilisa namaa takkumatti himan si galee gabra namaatitti taraa dhibba himan malee bilisa namaa takkumatti himan. Gin gabra namaa kanama tahee gabra fakkaatu immoo dhibbatti himan. Bilisa namaan takka itti himan. Kiiloo hanga dibaatu si beekna waan ta'eef aadi. Akka kiiloo meeqarra na keette kiiloo bira maaltu geessama maal taate? Kiiloo haa Waa'ee jiru kiiloo malee waan itti si mizaanii waan itti wanta godaanaatu beeka waan ta'eef Meeqa ba'ee kiiloo ayyaa meeqa ba'ee kiiloo maal ta'e? Akkas waan ta'eef waa'ee namaa dhiisi seeraan haasawatu haasa'e. Kiiloo meeqa ba'ee kiiloo meeqa ta'e? Walaa qaban. Hin mizaanneeti. Ha? Hin Hin mizaanne. mizaanne kiiloo meeqa? Hin mizaanne. Maa? Mizaanni hin jiru safara keenya. Deemu jiran taan dhibba jetti 35 jetti. Ha? Saadaa kiiloo meeqa ba'e lubbuu? Saadaan tiyya saadaa tiyya nama nama. Saada mwah. Ayyee. Ani kiiloo Akkas waan kiiloo kiyya hin ta'eef beeku. nuti waan waan dhibbarraa dhibbatti si beeynuuf waan beeynuuf waa hunda waan keessa beeynuuf bilisa namaa tarma takkatti dubbatan malee bacarraash. Sigalee nagee maarree maarree laal dubbii guddattee fi harree irratti fe'an jette Oromoon sigalee. Amma na arrabsuuf dhufte moo waan amma na arrabsuuf dhufte moo amma waan biraatiif dhufte ati? Kun Walaa arrabaa qabaynu. miti jechuun arrabaa miti yaanii Na arrabsuuf dhufte moo amma wal arrabsuuf dhufne moo amma waan biraatiif amma? Na arrabsuuf amma macarrashaan kee kana amma macarrashaan 90 fatiin kiiloogiraam. Fayyaa qaba mucaa. Homaa miti dhis walaa. Dhis homaa miti wanni fayyaa qabaa wayiitu jettu hin jiru. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Maali maaliif isin jedhe beektaa? Salaam alaikum. Assalaam alaikum. Waalaikum salaam. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Halas. Xaabiyaan irraa qayyar. Fati. Xaabiyaan irraa qayyar. Okay, siraa qayyara. Yaani Bakka cuf. laal dubbii dubbii dubbiin abbaa firiidha jaan afaaniin nama dhorkan. Yaani waan biraatiif hin jenne siis hin arrabsin. Yaani maal irraan jee beektaa? Dubbii guddatteef har'a irratti hin fe'anii jechuun kiyya baqa hedduu dubbachuurra waan takka dubbachuu dubbattee waan siis fayyadu waan nas fayyadu waan sabaas fayyadu si galee waan jireenya kan kee fuulduraaf duduubaaf illee fayyadu dubbattee usuurra jira malee hedduu dubbatteef xiqimii hin qabu si galee akkasii akkas akkas maal akkan alaati maal maal sila maal ta'e walaa qaban walaa qaban osoo nama bira taa'anii moo bira laaluun tuffiidha si galee bareeda si dhaga'ama sagaleen kiyya. Assalamu alaikum. Hin dubbattu? Obboleessa. Kan oofte. Saada keessaan ayi keessaan lubbuu. Hey! Turraa Dams. Dams.